Dheeraa dhufe qophii xumuradhee na simadhaa isinin jedha. Miidiyaan Sabaa'if Orotube, YouTube Sabaa'if Orotube, dhayxanii subscribe gochuu hin irraanfatina. Walaloo, diraamaa, asoosama, akkasuma namoota bebbeekamoo isinii dhiyeessuu irratti argama. Miidiyaan Sabaa'if Orotube, YouTube Sabaa'if Orotube, YouTube keessanii kana ta'uu hin irraanfatina. Dhaqaatii subscribe godhaa, hin hifatina isinin jedha. Miidiyaan Sabaa'if Orotube, filannoon keessan nu haa ta'u, nutis filannoo keessani jedha. Miidiyaan Sabaa'if Orotube, YouTube Sabaa'if Orotube, dhaqaatii subscribe godhaa. Jaalala, walaloo, asoosama, diraamaa fi kanneen kana fakkaatan wantoota isin barbaaddan irraa isinii dhiyeessutti argama miidiyaan Sabaa'if Orotube. Maal feeta? Maal jaalatta? Maal jibbita? Maal irraa fagaatta? Jireenya kee akkami jijjiirta? Akkam goota? Akkam